Yaa amma malee homaayyuu hin godhanne yaani. Sittaame yaa quuftuti yani bareedda wallaahi akka itti sirraa bareeddu osoo harkite. Mee waraabaan guys. Mee waraabaan. Kaalaan na qabeera xiqqoo si. Waraabaan mee kophaa isitti. Guys sirraan bareedu. Wallaahi dhaggeeffadhaa araba fakkaate jechuudha. በጣም ነው የሚያምርብሽ። ወላሂ እኔ ብሬዳ Maashaallah jedhe. ማሻአላ ማሻአላ ወላሂ Faamilii maakushii isinin jaalladha ishii. ወይ ማ akkanatti bakka gis takka takka akkanatti godhadhu mee fooxaa maal maal godhadhu sitti haa baratu mee. Ishi rakkoo. Rifeensi kan kee sanillee walitti qaqqabiiti. Fooxuma xiqqaa hijaabaan zannaxuun ni danda'ama bar. Uffadheen jira midhaan. So akkas godhi mee lubbuu. Ilaallamee maaliif iyyuu inshaalla. Laal dubartiin akkuma dubartii gisee taatu bareeddi. Seet ስትሆን በቃ ሴት ማለት laal dubartii jechuun mataa ifittuu bareedduudha. Sagalee ababaadha laal jechuun ililliidha. Ililli daraaraa ni beektaami dubartiin mataa isittuu jechuudha. So gisee immoo dubartummaa waan dubartummaa itti si i'ii immoo bakka chaappistikii keetis dibattee kuulii keetis godhattee boorsaa kee qabattee qaccaa jechaa gisee deemtu wow amazing. Dhiirri kun hundis jala gisee fiigan ilmoota iyya dhiisaa jeen boo'u deema amma miidiyaa kana gubbarratti. Dhugaa rabbi. Because hedduu bareedaa akka duraa fi amma caamma gisee akkana silaa nafa amma namni meeqa kun gubbarra na barreessaa jira. Hin ta'uu jaalaan. Yaa ammi namni sitti hin barreessu garuu sabari xiqqoo si takka jedhee uffadhu. እና Nalagee ምን የመሰለ ምን የመሰለ ዲያስፖራ ላል nama kabaja qabu nama ajaa'ibaa kanatti si kan dhala yaa ilmootiyya yaa bareeddutiyya yaa dumbullootiyya baqa gisuma takka takka ijaa'uma godhadhu bakka ishii akka itti wallaahi sirraa bareedu bakka xiqqishoo wayii gaayis wallaahi sobaa hin jirutti himaamee yaa waan isii sobaa jirutti bakka xiqqishoo wayii bareeddu dumbishoo bakka nama amma laal daraaraa akka lafaa kaase tana fakkaata. Ishi bakka yaa ummi koo galatoomii ati yookaan geema taphachuuf jettaa bakka mooraa eeguuf baay'ee si jaalladha. Naa jiraadhu ishee. Ee amma akkas bakka sammuu kee keessatti seef godhadhu ishii. Ishi. Bakka istaayilii kan kee laal jijjiiruudhaaf yaali yaali. Gisee moor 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 laal jaalala amma namni sii qabu kana caala tarabbiitillee idaattee tanamaatillee idaattee nugus nugistii taatee deemta miidiyaa kanarratti wallaahi hin amani. Rabbiin tanamaa qofa osoo hin taane tarabbii gaafa tii daamtuu namni dhaabbata beekadhu. Tarabbii gaafa tii daamte anamma wanti muxawwaa ta'eetim kan inni si gorsu jiru bara anillee xolxolleedha bar xolxolleedha gan nisiraami just fooxaa numan godhadha haa xiqqoollee ta'u numan godhadha beete rifeensa kee xiqqoollee mumul'isullee ofirraa baasee qullaa qulluma qullaa sanillee hin taa'u si galee. So akka dhiiraallee hin godhadha nama istaayilii dhiiraa uffata akka dhiiraallee hin godhadhu. Kanumaafiyu sammuu kee keessatti ilaallumaa ni jiraame anamma dirqamaan godhisin jechaa hin jiru. Bakka ni jiraame gis takka takka. Tole. Ishi bakka naa jiraadhu ati yoo ta'u taphadhu sin jedha. Moraalii koo naa eeguu keetiif immoo baay'ee sin jaalladha ishee. Yaa sirraa bareeda wallaahi. Mee viidiyoo akkana hojjedhu har'a. Hojjedhu koomentii namaa ilaalta wallaahi na amani. Viidiyoo takka akkanatti hojjedhu raayyaa irratti wayii waan takka irratti nashiidaa barbaadde irratti. Yoo feete akkam nagayaa jirtu assalaamu alaikum jee poost godhi deemiti. Inshallah ayyee dhaqeen inni poost godhedha. Bakka deemoo lagarraa sii bilbila booda. Ayyee si jaalladha ishee hudde. Ayyee. Thank Bye. you. Bye. Dirqamaan fudhachiisuu qabda gaayis yaa'u dirqama ግን maal ni beektanii nama tokko anamma ifumarra qaba. Ilmoo yoo dhaltanillee ilmoo teessan karaan taane gisee deemtu tumtanii yoo sirreessan ta'e hin sirreessu. Wallaahi ilmoon tumanii sirreessan. Mataa jabaattee biyyas arrabsiistee sis qaanyeessiti jechuudha. Ilmoon garuu sossobaa ilmoo tiyyaa bareedu tiyyaa ni dhiista baqa guyyaa tokko akkana godhadhu akkana godhadhaa gisee ittiin hin dhiisan baqa firraa dhiisan. Waan irraa dhorkan irraa waan irra lolteerraa dhokatteetuma deemte jechuudha. Bik osoo ati hin arkin dhokattee bikka san deemti. Gaafa ati immoo jaalalaan ofitti qabde immoo ni dhiisti waan san. Wallaahi anuu amma akkas namni jaalalaan yoo na qabe abbuma ifirra qabaa laala. Jaalalaan gizee si qabanii fi uleen gaafa si dhufan waan fudhattu. Nama san jibbaa deemta, aaraa deemta, daranuu badaa deemta, daranuu keessa baatee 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 mul'isuu barbaadda. Maaltu isii galchee wayii. Saniifuu nama gizee gorstan akkasi godha jechuu barbaadeeti. Gizee waa tokko namni akka qajeelu barbaaddan. So yoo akkas hin ta'in ሰው ይበላሻል. Bakka amma nagayaan turaa wal agarraa isinin jaaladha kabajamtootaa fi jaalatamtoota ijoollee Oromoo. I love you so much. Guyyaa gaarii qabadhaa walitti deebina.